Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'iilee har'a taa'een gorsaa dhimmoota hawaasummaa ministeera muummee Abiyyi Ahmed Daaqoon Daani'el Kibrat walitti qabaa boordii hojii raawwachiisaa koorporeeshinii biroodkaastingii Itoophiyaa EBC taasisuun muuduusaa mirkaneessee jira. Manni marichaa kaadhimamtoota miseensa boordii koorporeeshinichaa ta'uudhaaf dhiyaatan 9 erga qoratee booda muudama isaanii raggaasee jira. Haaluma kanaan Daaqoon Daani'el Kibrat walitti qabaa boordii Warquu Gaachanaa Daariktara Olaanaa Inistiitii Hubannoo Namtolchee Itoophiyaa Dr. Maqdas Dhaabaa Ministeera Fayyaa Ingidaa Abbabee Ministeera Deetaa Turizimii Obbo Charuu Geetaa Gannaa Ministeera Deetaa Nageenyaa Geetaachoo Dinquu Daariktara Olaanaa Abbaa Taayitaa Biroodkaastingii Itoophiyaa duraanii miseensa boordii koorporeeshinii biroodkaastingii Itoophiyaa haaraa ta'uun muudamanii jiru. Miseensonni boordii duraan turan kanneen akka Obbo Jaafar Badruu Daariktara Olaanaa Inistiitii Dhimmalaa Obbo Yesuuf Ibrahim hoogganaa paartii Abin Abdul Waasa Abdullaahi paartii badhaadhinaa irraatii miseensummaan akka itti fufan manni marichaa raggaasee jira.